Isaan qofa miti, nama meeqaatu luboo jiiretteeti jaartiin Najjaashtanii dhaadachaa jirti. Daalachu jirti dhugaa. Fatii asin jette bara, fatii asin jette bara, ati baarii taasoita. Sele ati ganaa sidha maasnaa asin jette bara. Adamsa. Rabbi si adama isiin Insha godhamaa Allah ta'e. Rabbiin Ifii dichii uffan qabdu mana amma dhama'ummaa keessa jirtu. Adawiin teessan cilee bishaan buute taate insha Allah. Amiin. Kanaafuu gammadaa, horaa bulaa, dagaagaa, ilmaan keessan keessa taa'aa, bal'adhaa, firaawaa insha Allah. Ani gaa hime ani Akka akkan kiyyatti himuu hin qabdu. Maal hin beektaa? Namni kun har'a addunyaan irraa isin dhabamsiisuuf si galee waa meeqa isin irra silaa isin namatti waa goone jiru kana insha Allah ni danda'a, Rabbiin dachi dachaan isinitti haa deebisu. Yaa daawwattoota kiyya, amiin jaa, itti haa deebisu. Insha Allah isinitti haa deebisu. Amma maaleeni kun si galee maaleeni maas maaleeni halaal dalagatanii fidanii fi maaleeni haraam Tokko miti. si seen takkoo miti beeku. Si baraacha kan. Ee, maaleeni haraam si galee akkuma ati nama oowwisu yaalii gootutti maaleeni sanii si oowwisa. Insha Allah dachitichaan isin haa oowwisu, insha Allah Rabbiin ni danda'a. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daawwattoota fi hordoftoota qaalii gaggaarii, kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan islaamaa, kan kiristaanaa, kan waaqeffataa. Salaamanni keenya bakki jirtanitti bal'ee isin bira haa go'icha. Arraga deebine maaliin deebisan jechuun keessan oolamu. Haadha Hamzaa birattiin argama. Mee salaamata gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftaa fi daawwattoota Asaantii Wud? Akkam, nagee qabdani, fayyaa qabdani? Baga jiraattan jecha, nutis nagee qabna, alhamdulillah. Bakkuma jirtanitti salaamtaan teenya ta'oonni irraa buqte isin bira haa geessu jecha. Har'aan tana Asaantii Wuddiin na bira argama. Asaantii Wud waan argameefillee isumaa ibsa nuuf. Bareeda. Haadha Hamzaa, nuti hedduu takka isinii jeeqamne. Hedduu takka isinii yaanna. Hedduu takka maaliif miira addaa keessa uummanni sagaccaanni, uummanni namantiin kun, uummanni harka namaa nyaate sigalee nama nyaatu kun sigalee waan addaa, waan hin jirre, waan silaa namni namarratti hin dalagne isirra dalagaa jiran. Kanaaf kun garaa kana keessa garaa nu gubateeti sigalee san gubbaan haa jaartiin Najjaash Khadiir mana kanarraa nama isin jala gootee sigalee hulaa cabsitee baaste. Achirraan deemee seelee haadha Hamzaa, achirraan deemeeti ati gaa nuti karaa dheeraa deemne innee seelee ati gaa baga Rabbiin sammuu bareedduu si kanne, ammallee inshallah dachee Rabbi si haa dabalu. Amiin. Horii bulii, ilmaan kee keessa abbaa mana keetii wajjin seelee umrii akka firitti heddummaadhaa. Amiin amiin amiin. Kana waan ta'eef ati karaa gabaabaa deemteeti haadha Hamzaa deemtee mana Najjaash deeytee wajjin teessee mucaan inumaatu deemaniiti abbaan kiyya, ummaan tiyyaa fi Khadiir deemaniiti abbaa kiyya baasuu deemanii je. Tamam. Isiin ati seelee dila san waan kana cufsirra dalaganii seelee maallaqa boru dhumu jecha seelee lubbuu keetii fi kabaarii fi ka ilmaan keetii agaagul godhanii seelee achirraa as deebitee ati fuutee mucaa dhugaadha, ijoollee ilmoo magantaadha mana kee fiddi. Egaa way nyaatte, way tumte, hin tumne. Achi as deebitee ilmaatu gara laafina kee, atis gara laafina kee. Seeree dawwaltee fi ammaa hoo viidiyoo martee fiiti kunoo mucaan keenya bira jira. Ammaa hoo dawwaltee mucaan keenya bira jira hin yaadin jetteen haadha Hamzaa. Dhugaa. Seeree namni hanga asii yaaddan kana silaa namni isinii yaade seeree arra eessaa eessa jiran. Seeree Laa, amma akka namni naa yaaduus ani yaaduus jechuus hin danda'amu. Maaliif Rabbiin isaati khayrii dalagu, abbaan sharrii dalagu. Abbaan sharrii dalagus sharrii ni eeggatti. Sa. Amaarree khayruma yaadi. Amiiroo khayru yaadi sharriin abbaa eedeeti. Akkasitti Oromoon waan jette takka naan bisne wooma dhugaarra dhaabbattee Oromoon jechuu Dhugaadha. jetti. Mammaaksa Oromoo dhugaa jechuu kiyya. Dhugaa. Dhugaa ani akkan mana mulukaa dhaqeetti ani mulukaafin dhaqe malee mucaas fin takka niyyadhees hin dhayne. Sa. Ani sammuu kiyya keessa mucaan fudhadhaas hin qabu. Sa. Yeroo mana dhaqu mulukaan hin jirtu. Silaa mulukaan jiraatte guyyaa san takka isii akka ta'e na goote, takkan anaatu waa godha. Sa. Harkumaa wal geenya jechuuf hin dhaqe ani itti yaadee. Yeroon dhaqu hin jiru, mucaan irraa banee, mucaan na beeka. Haboo jee baniin jeen haboo akkas solaan irraa banee ol seene. Waan ol seeneef isiifin dhaamsa gabaabduu kaayee gabbaa jeeti. Sa. Maaliif Fatiyaan mana kiyya dhufte? Laani Fatiyaan dhugaadha, miskiinummaa san bira kuttee sodaa isin qabdu akkami mana kiyya dhuftee haa jettuuf hin dhaqe. Sa. Yeroon dhaqu ol seenee mucaa dubbisu, mucaan barummaan tiyyaa fi Kadir babaa bira kutan akkasi uummata akka billiqna jee. Ay, intalli tun dhuftee mana kiyya keessa isii malee namni mucaa kana baasees hin jiru. Jiru. Arraan tanas mucaa kana waan baasee filannoo akka uummata kana baasuu fi akkamitti jeetin aara tokkon na dhufe, oguma san mucaa kana fideen dhufe. Garuu mucaa waan hin fideef mucaan duraan mana kana ni beeka. Ni Abbaa beeka. wajjinis dhufuu ture. Sa. Ijoollee tiyyas ni beeka. Yeroon fidu haati dhaalte xiqqoo ni rifatti qalbinaarra olaan itti cufee deeme. Keessaan cufadhu jeetin biraa deeme. Eessa kute diruu ijoollee wajjin gabbee ijoollee wajjin taphachuu gabbee jettee yeroo alaa dhabtus ni rifatti. Ni rifatti. Ilmoo ilma maganta ani akka isin taate hin ta'u akkasumatti akka hin yaadneef hin himeefi yeroon himuuf ni isin waa'ee ilmoo tanaa irra hin kaayyanne dhaadannaa eegalte. Ilmaan kee afranii as taa'eetiin fidaa jette akka isin nama waa qabuu fi nama waa danda'u tokko goote. Namni waa godhu waa hundinuu basiixatti fakkaata. Yaa Ni beekta. wallaalaa namaa. Akkasitti illee keenya garuu mulukaan ani mucaan waan takka mucaan namni waa jiruunis hin jiru. Ilmoon dhugaadha tana keessa seenuu hin qabdu. Ni beekaasi. Garuu ani hammeenyaaf miti. Ani waan inni isa fideef halkan san hin bultu mana si jeetiin fidee mucaa. Yeroo mucaan mana fatiyaa jira jedhan alaaxuun mucaa san fiddee mucaa si fudhattiif hin fide. Garuu isin nama akkasii miti. Ani akkuma kiyya see ani amma ilmoon tiyya rabbiin natti hin godhin bakkee takka jiraatte maaliif fi dhabamee ilmoo tiyya hin baasu. Beekama. Akkas na fakkaate. Akkas. Yeroo sana immoo mucaan guyyaa meeqa as bulu jira ni jira asuma jiraachuu jira jechuu kiyya. Garuu mulukaan alhamdulillah jechuun dhabdu. Duraanuu baaritti facaasaa guddisu jechuu jirti. Kana keessa afura fudhachuun dhabdu garuu yaadin afura siifin fida mucaa kee. Haadha Hamzaa ani viidiyoon dheengadda irratti maal isin jee haadha Hamzaa muluukaan baana san muka rabbi muka isii haa hidhuuti seena nama muka hidhee jettee deemsisini isuma san rabbi muka isii haa Irra hidhu. deebitu ershariin abbaa. Kanaafuu wanni akka isii mujrimaa amma silaa ati seelee Qaalittiin ilmoo sana irraa baddu. fuutee maallaqa kana ta'eef wallaahi lubbuu irra baheetiin. Laa isin Lubbuu irra qaalittiin baheetiin lubbuu irra. addaati garuu ani ni amma afura fudhatee na fakkaata. Mujirima guddoon isiidha. Maaliif namni har'aan dhagana gaa ilmoo jechuun daa'ima gaa itti laffaatee dhaltee itti laffaatee asiin geesse amma barkaa isiif isiin amma akka adawwiiti beeka. Dhuga. Akka adawwii Adawwii maa ogaa, namni adawwi namni ol lolee maal jedhanii? Si jeesuuf ammaa si addunyaa kanarra itti dhabamsiisuu fi seeree sharrii meeqa yaadu jirti. Mee amma diinee keenya niin sheena yoo eega mucaa fide ani haati jala dhufti jeetiin ilmoo fidee bar. Kadir na harka na jeetiin ilmoo fidee mi amma niin sheene. Silaa ilmoo sana fuudhu baadde haati barbaaddu hin jirtu. Garuu mucaan numa ta'a garuu haa Mujirima taa'u. Mujirima maallaqaatu mul'ate amma. Ammoo maallaqni kun seeree maallaqni maash maallaqni halaal dalagatanii fidanii fi maallaqni haraam Tokko miti. seen tokko miti beeku. Si baraacha kan. Maallaqni haraam seeree akkuma ati nama oowwisu yaalii gootutti maallaqni sanis si oowwisa. Inshallah dachitichaan isin haa oowwisu inshallah rabbiin ni danda'a. Awwal kana akka Warra ta'an silaa isin namatti waa goone jiru kana inshallah ni Dhugaa. danda'a rabbiin dachitichaan isinitti haa deebisu. Yaa daawwattoota Inshallah, amiin jazaan ni itti haa deebisu. Jazaan ni Inshallah isinitti haa deebisu. Kana waan ta'eef maaliif jechuu barbaade beektaa? San gubbaan deebi'eeti baar. Mucaa niin galchaa mucaa akkamii fuutanii jee balaa buuse ballootti. Dhugaa baharii fi balloon saniif wal dhabanii wal dhabee hin ta'in sanii wal afaan wal harkaa qaban. Bahar nin deebisa jaa balloon hin deebistu jaa. Akkamitti Anuu deebisaa sii baar? mebar anuu sii mebar. Baar akkamitti deebisaa? Anuu sii mebar. Mucaa kana fuudhuu kiyya nin sheenee. Laa haadha Hamzaa Ani waan hin mucaa fuudheef haati ni dhufti haadhan qabadhaa jeeti. ni dhufti ni dhufti ni dhufti ni dhufti. Sun qaalitti kan Ni dhuftu dhufti. jaa Mujirmittiin hin dhuftu. bara malaan meeta baar isa kana addunyaa tanarraa dhabamsiisuu fi seeree shira meeqa harka isaa nyaatanii harka isaa dhuganii shira meeqa irra xaxaa jiran. Arra silaa hanga inni akkanatti mucaa kan nin deebsu yoo kana silaa amma najjaashfaan silaa mucaa baar fuudhanii seeree nin deebsaa miti silaa ni ittiin himanii yoo Bara amma ittiin himan jecha Kadir jee siima. akka ati ittiin Bahar mucaan hin deebisan jenne dalagee jee wanti hin keenya. Siiree kan dalagee Dalagee na jee alanni kunoo itti haa Bahar duruu mucaan deebisaa jechuu jira. No waan keenya dalagee jaa bara. Aboo maal dalaga aboo Garuu Bahar waan je'eef dhugaadha je'ee niin deebisaallee jee Bahar waan je'eef duraan dursa nuti yeroo finnu san haalatti isin himne haati ni yaaddoyti. Waan jiru agartee haati ilmoo akkamitti akkana fuutanii ustanii biraa deemtanii eenyu fudheen beektu ni rakkattiifi takka tana. Lammaffaa amma Bahar daa'ima hin fadhu daa'ima nama cinqu. Dhugaani akka hin cinqees na beekaa garuu ilmoo tanaan taphan barbaadu Bahar. Waa'ee ilmoo kanaan agartee akkuma ilmoo isaatiin ilaala taphan barbaadu. Haadha Sanumaaf malee waan biraa miti. Lubbuun lubbuu caaltee jirtu. Dhaggeeffadhu lubbuun lubbuu caaltee jirtu. Waan ajaa'ibatu seelee isin namaaf yaaddan namni immoo sharri jecha jechaan godhe isin yaada. Seelee isin gara laafina kana dhiisaa ka ammaa keessaa ba'aa nuti waan kana itti ciree kaa. Diinee dhaggeeffadhu namni hamtu si yaadate kayruma yaadiif. Nuti ani akka hin beekutti akkuma rabbiin jeellee akkasii. Haadha Hamzaa silaa guyyaa dura fuutsanu silaa guyyaa dura fuutsanu. Mucaa keenya bira jira jettee himuuf hin qabdu akka Ani kiyyatti. gaa hime ani Akka akkan kiyyatti himuu hin qabdu. Maal hin beektaa? Namni kun irraa addunyaan irraa ittiin dhabamsiisuuf si galee waa meeqa isirra yaadu jira. Muush isaan qofaa miti nama meeqaatu nu booda jira jetteeti jaartiin Najjaashtanii dhaadachaa jirti. Dhaadachuu jirti dhugaa. Fatii asin jette bara, fatii asin jette bara, ati baarii taasoita. Sele ati ganaa si dhamaasnaa asin jette bara Hamza. Rabbi si haadha isiin Insha Allah badhamaate. Rabbiin dichii Ifii kan si quban qabdu haadhamaasu. mana amma dhamaa'ummaa keessa jirtu isiidha. Ani fayyaa nageen qaba waan hin haasa'u waan hin dubbadhu waan hin godhu nin beeka. Walaalma dhama'ummaa san hin qabu jechuu kiyya fayyaa nageen qaba. Dhama'ummaa silaa qabaadhe ilmaan kana keessaa waan taa'u waan hin dubbadhu akkuma kee kana baza bazaan haasawa. Dhama'ummaa keessa hin jiru. Ka dhamaatee jirtu isii daa'u. Maaliif jee bakkuma teessee wooma afaan kaayine san dubbattu ol baatee. An wanna Isii malee an dhama'ummaa hin qabu alhamdulillah ilmi namaa nama waa godha yoo jee Rabbiin isuma deebisa. Jejuun tunur turte tamma nama hammale gooti. Isuma deebisa ani ilmi namaa wayii na godhanii yookaan rabbumaatu sababa yoo ta'eef malee waa godhus hin danda'ani. Inshaallah izni rabbis nuti rabbiin gaachina nuuf ta'a rabbiin nu cinaa jira jeetin abdii qaba. Insha Allah Rabbi wajjin Rabbiin ammallee seene haasidaa fi gufuu insha Allah gufuuwwata isin jala deemtu Rabbi isin irraa haa masawu. Amiin. Rabbiin waan deddeemaa kan cufa insha Allah ni danda'a isaanumarratti haa deemsu. Insha Allah ni danda'a umrii bara qabdu Rabbi isin haa kennu. Amiin. Umrii harraageessaa Rabbi isin haa kennu. Amiin. Insha Allah eenyu godheef Rabbii godheef warra jaan irraa gammada Rabbi isin haa godhu. Namarraa haasawu namni irraa haasawu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Insha Allah warra kun eegaa nama toltuu namaa yaadu ture nama gaarii namaa yaadu ture jedhanii warra Rabbiin insha Allah nama Rabbiin dubbate nama Rabbiin jaalate inni nama jaalata warra akkasii Rabbi isin haa godhu. Amiin. Insha Allah ilmaan keessa warra haa caayaa itti isaan haa itti ta'a Rabbi isin haa godhu. Amiin. Insha Allah isinis haadha abbaa keessanii warra tola oolu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Insha Allah warra waan kana cufa isin harka keessan nyaatee isinii yaadu kana cufa insha Allah Rabbiin ni danda'a harka isaa irratti harka isaanii irratti haa deemsu insha Allah. Amiin. Insha Allah ni danda'a harka isaa irratti haa deemsu. Amiin. Allahumma amiin. Kanaaf jaartiin Najjaash seelee nama hedduutu nu boodii reette. Nama hedduu isii boodii san seelee funyaan lafa riineeti. Balaa qalaa akkuma isii ture. As baasna Isaan. ummata dhama'aa warra dhama'aa akka isii isiin tun sila arra nama yaadu taate seelee arra sila ati nama biraa taate nama yaadu hin taane mana san keessatti fuutee silaa dabbaa itti bantee nama gubuu danda'u tokko. Tamam? Namni kun Ani sharri akkasis ni yaadu. Isiin tun jechuun haadha Hamzaa laal donqoorummaa isinittiin godhettimi isumattuu deebitee jirtoonnummaan nama godhu kun maal yoo kan taate maal yoo kan taate nama jeesuuf yaalii godhu jiru nama dhamaasuu nama siirii godhuuf yaalii godhu jiru nama bakka takka taa'eet ofirraa useetuma haasu mee maal jettaan nama kana. Isaanuma deebitee jirti insha Allah wanni na baarii fi fatiyatti najjaatan takka illee hin jiru ati moon jaartii najjaash muluuka muka saahiluuti dhageeffadhu yaa obboleettii mana san keessa teessee waa hedduun haasayin. Mee amma mana san teessee gisee haasoftu yoo ani akka sila hammeenya yaadee fi isiif waa hin godhaa yaada qabaadhe garuu asirrattis akkana kana hin jiru harka kiyya keessa jirti. Yeroon fedhe nin harkadha jechuu kiyya. Yeroo fedhe Rakkee jirtus nin beeka. Garuu yeroo eeggattu waa hunda. Garuu amma na hadheessanii diini agarteemi obsan qabu fidadheetin jira. Insha Allah. Fidadheen jira garuu harka kiyya hin badin jechuun jira amma harka kiyya isii jechaan balleessu garuu anaaf muluka akka isii godhu numa garte. Laa dhisi akka hin jeeniti akka isaanitti asirratti hin dhaadatinati. Insha Allah waan goonu sele haadha Hamzaa waan goonu lukkuurraa ila hanga lubbutti isinii waliin jirra sele wareegama barbaachisu insha Allah rabbi wajjin isinii wajjin kafalla sele yoo arra isin cinaan dhaabbanne sele maal obboleeyyummaa fi wanni walii qabna. La kanaaf ummanni Khadiir taati muluuka taati isin kar takkallee karaa isin dheeytan takkallee hin jirtani. Harka Isaan qofaa miti, namni isin duballee jiru. Ammallee isin akka waan yaa beeku qabdan akka harka keenya kana keessa jirtanitti if laala. Isinii miti warri isin duuba jiru guututti seelee akka harka keenya keessa jirtan laala. Kanaaf osoo oolteen bullee aan muluuka osoo oolteen bullee Khadiir san akka kara mana baarit deebu godhuuf hatattamaan hordofi mucaa keetillee koottu fudhadhu. Khadiir Mucaa fidiiti fudhattee koottu fudhadhu. Mucaa fudhattee Tara bidhamaatee deemte. ollee mucaan si atin dhallee na Laa fakkaataa amma ture. mucaa kana fudhuu waan diddeefu isin amma murtaa'aa jirti ilmoo tii takka tokko hafee Bar duraanuu baarratti darbeette, baarratti baar fidee wallee yoo inni seeteen si'a baarra darbii kaayee jedhaniin si'a garuu ka ilmoollee itti dhiisi inshaallah ani guyyaa na keessa dhufeeti ilmoo akka manaa fudhe san holaa baneetiin ammas mana keessa si kaayatin deema. Inshallah rakkoo qabu Fatiyaan daawwattoota hordoftoota keenya Fatiyaan jaalalamaa qabdi kabaja qabdi. Ilmoo haadhaaf abbaan sagalee adabaan guddisanii sagalee nama yoo afaan quba afaan keessa yoo nama hin ciniinne silaa arraan tana gaa bakka fatiyaa bu'ee an silaa ta'e mucumala jaaysanuu silaa manarraa fuudhee sagalee itti bilbilee ilmaatu mucaan keenya bira jira jechuun wanumaa wanjoo waan ijaartu. Akkuma isaan sagalee addunyaarraa dhabama na godhuuf yaalii godhan sanitti isiinis sagalee hangam takka namni kun laalata sagalee ibiddi abbumarra bu'ee bu'ee. Garuu ani isaan addunyaarra na dhabamsiisuu miti ani. Du'aa nama hedduun na cinaa jira. Alhamdulillah akka haadhaaf abbaa kiyya dabareeti. Alhamdulillah. Oromoo bal'oon tun anaaf du'aa akka gootu niin beeka. Hedduu naa godhu jiranii arrallee borullee du'aayin tun waa hamturraa seeyiti ni beekta. Du'aayin tun hamturraa seeyiti inshaallah arrallee borullee akka na eegdu abdiin qaba isin rabbiitiin. Tana itti yaadina. Inshaallah nuti arraaf ta'e boruuf ta'e isin wajjin jirra isin waliin jirra isin cina jirra. Kanaaf Ummanni qumaawaan, ummanni qushaashni, sigalee ummanni waa saree qoonqoo saanaatti nyaatanii udaalu kun inshaallah waan takka akka hin finne rabbii wajjin abdii irraa qabna waan ta'eef haadha Hamzaa kanumaanuu. Laa isin atummaa miira keessa seenu jirtu galu jirta malee ani homaati miti. Amma namni hedduun akkuma keetitti ni lolan. Maaliif? Bar waan hedduu bar garaa nama Dhukkubni keenya isaanis dhukkubni dhukkubsiti ni beekna. Haa galatoomanii ulfaaddu ati illee asaantiiwutti hedduu hedduu galatoomi. Garuu yeroo hedduu hin dhaqqabatu hojiinis mashquula nama gooti. Garuu galatoomii na cinaa jirtan nu cinaa jirtanii nama hedduu nu ulfaaddaa. Rabbi walii isin haa dhiisu. Amiin. Inshaallah. Adawiin teessan cilee bishaan buute taate inshaallah. Amiin. Kanaafuu gammadaa horaa bulaa dagaagaa ilmaan keessan keessa taa'aa balladhaa firaawaa inshaallah adawiin teessan Akkuma daawwattootaa fi hordoftoota keenya jirutti inshaa Allah cilee bishaan buute rabbi walumaanuu qabee darbiina kunoo. Akkasi hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanu inshaa Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.